ما ضرب ابني قتل باشا ضرب تركي الأفريجي بتو منا بيجرا معلومة دما تدينكو ما نفس دبي سوايكو قوتا قوتي كان جالتي او فتا سن مرار فتي بيسا كان باسون دسو عبد البشاني ايه ثاني ميغا قبا كنسا ثاني ميغا قبا كنسا ايه ليلم ايه ليلم قبا ايه انت انا صوره سادي فانت سادي فانت هو ضرب ابني قتل بشان ضرب تركي سانسا بريدا غرو ينكا بغو شي ادي تاي سانسا هو ضرب ابي بشان هاي نمت تغرسي شو تقول؟ كمان لك تساي كوني ما أني غرو كوني سامبلي ده جابي من جابي ودي أجابي إن كان سورة ودي أجابي إن كان سمو ما نمت تغرسي شو مارين غرو كسي كوني استا كم هاري واغان سا كم تور بابي بشا تكال وانان سكانه تفكرات كل ساين بلا ما كبا انا الفاتني كلي انت ليا بناتون ها ايش كم على كان ناس بقى اها تكان سيمبر Gudar adalah komander. Nanti kalah saya. Kau lawan kan nasi sore? Kau sekarang cuma. Kau ni sendak ka? Kau ni berda. Kau kasar sahaja mah. Apa ni? Kasar. Nadura terbalas saya. Kan dulu itu dia orang. Shan. Shan ni dal kas. Kau ni lenda kan? Lenda kan? Kan mara wagas, kau belum lama. Saya baru kurang maya mami. Ega cipan ni bagi braska. Kita Ini dia. Biar abah rafid dan iwar ruftan barum sakasin iftau fiokin mo akar barat tani yokin ruftani asia kabitat tani f sunifis erga ta sirrit dawat da video kana sinin jechu barbada kana f dawat to ta kenya gagababse warabe jra walitin hitni da jechu da sabab binsa an video ala baye warabu hinjalat du nama fundra video kabu hinjalat du garu su tu majade bo warabe jra Mek akat esen mua sangga gafat de tanjra ya cuda. Friji ni tikon je cuda. Tinno tinno kanjad amu. Kuma de demishani ya cuda. Shin uma shin tikon je cuda. Ishin isat uma je cuda. Tikad aja kanjad amu kuma de demishan je cuda. Kanaga di hinjuru. Inni kan inni maka kalanya ni okin gudam smiti tikas smiti. Kuma de demishan kuma sodoma. Kuma sodomishan anga kuma shantami wahiti jira jachula. Asi achi amma fiddani ruftani asi kunu akkabar baddani tifilattani filanno keshanin bitachu dandesu jachula. Argitani firijin sabareda haman nikuni kuma sodoma jachula. Nikun kuma didamishan didami torba wana kasiti kuma didami torba nanjir jachula. Satika jachula. Akasuma TV maska maja wakin TV kanirata usimmo akasuma jira waga saan anga fadda sirrit hojjadde sinim nanesa saan wajwa ligaleja chuda
awadadu yumale ami aw yumale sirritti birri adabalu yumale asii bitattani nyuta osi kanaf gatin sadabalu yumale dawatto takenya asii bitu waya achimi wajirra kachurra ergitani rakachurra asii yumini babbare enni kunu akumargitan akumargitan eleni kuni kan girgiddate chuda elen jira ele girgidda akumargitan waagasa kuni elen kun jechuda in electricin birri kuma sadi fi dibashan jechuda dabale jira heleni kuni mo ele da boti kesisa akka wanti ti dabbo in qabatu sadni shunkurti kuni kuma la manga kuma shani jira jechuda akuma durar gitan jechuda mashine dabbo kuni kuma torba anga kuma saddeeti jira kuma saddeeti mo kangadde kuma torba anga kuma saddeeti kuma jaanga kuma saddeeti manno kuma jaanga dibba saddeeti kuma torba anga dibba saddeeti dibba kuma saddeeti anga isaga dijira jechuda kuma saddeeti wolle ton tay isaga ditu jira kuma torba gadi hinjiru jechuda daawattu takenya kuma durasini fipse argitani tuda gesanitto ماشين دابو منا كيسة برباتي سادا نم بتجده بايني اكايا دي تاودي دي چودا ماشين مابراتي تفي وجتا مو جي چودا باي ايو دي دا يلين دورتا نبرري كومتو كوم بيته يلي بدينا جي چودا يلي الاتركي اني يرو سات تبرري كومتو كونين بيته جي چودا مگرو كوما سادي كوما فور كوما سادي ببشان نبسا دي سوانا كاسي تي چودا kanaaf jechuudha xiqqoo daddabaleera garuu nama birrii qabu fomaa miti jechuudha nama birrii qabu yaa kun eelee umasa ammasni agarsiiseedha jechuudha eelee keessa saati keessa gurraacha kun achi keessatti laazaaniyaa loo jechuu dandeessu piizaa loo jechuu dandeessu ani kan hin bituu ba'ee firiijii fi maashina daabboo kana bituu ba'ee jechuudha fi maashina shunkurtii isaan kana sadan hin bita'ee tan hin ba'ee jechuudha ammas bituu dhumaaf ni garuu dabalee jira jechuudha daawwattoota keenyaa baay'ee tokko dabalee akka yaadanitti jechuudha baay'ee daddabalee jira jechuudha miini akkuma argitan kanaa jechuudha argitan miti firiijii kana bituudhaaf jedheetan jechuudha waagaa sanatti dabalee jechuudha kuma soddoma naan jedhan jechuudha kuma soddomi shan jedhanii waamu kuma soddomaan siifan kennaa jedhe jechuudha asiin dabala hambo keessa jechuudha xiqqoo baay'ee dabale jechuudha na ishi xiqqoo akkuma ta'u ta'ee ishi xiqqoo bitadhee jira jechuudha haala kanaan dabalee jira jechuudha daawwattoota keenya firiijiin duratti ani kuma jaan bitee beekachuudha yeroo isaa jechuudha waggaa saddeettanarra firiijii guddicha kan barrii lama qabu gubbaa jalaan jechuudha kuma sad kuma jaanin biteeyyu jechuudha kuma jaafi dhibba lamaanin biteeyyu nama afaan kekkennee deeme jechuudha garuu warra yoommiyatti deebi'ee gaafadhu akkan kaleessa bite sana akkan namaa kenne sana ton ta'een baay'ee tokko daddabalee jira jechuudha mi'a tokko xinqaaqeedhaan qabachuun gaariidha akkuma argitan kana kun amma miini waanti hunduu dabalee jira jechuudha baay'ee daddabalaa jirasi dabaleerasi akkasumatti waaqayyo nu jiraachisa nu jiraachisuun jedha kana fakkaata halli gabaa har'a gabaa keessa noolee katamaa keessa ol ba'ee mi'a ani mulunaan gaggaafanne hin binne jenne jechuudha kana fakkaata jechuudha waan barbaadan immoo isinii gaafadhe isinitti himuu nan danda'a waan elektirooniksi waan barbaadan na gaafadha isiniifan deebisa gaafadheen viidiyoo dhumaan isinii gadhiisachuudha. Achiifuutaniin dhufiinaa akkuma argitan rakkisaa ta'eera jechuudha biyya keessa yoo fiddanii dhuftan rakkisaadha jechuudha akkatti dabarfattan hin qabdanii qaraxatti kan faluurra immoo asuma wuddii bituu isinii wayyaan isiniin jechuu barbaada daawwattoota keenya birri keessan olii gadee balleessuurra asuma wuddii bitachuu isinii wayyaan isiniin jedha nagaatti tura holmaa gaarii isiniif haa ta'u kana fakkaata haalli mi'atti gaggaafachaa oollessuu ta'ee waraabe jechuudha hin eeyyamsiifne kanaaf hin sodaadhe jechuudha daawwattoota kiyyaa.